Ibsishaan warroota isa qeeqaniif yookaanis immoo warroota isa tuffatan yookaanis immoo warroota isa inaafaniif deebii quubsaa tokko deebisee jira. Feesbuukii irratti barreeffama barreessee poost godhee ture. Galgala kana argitaniitu yoo ta'e ijoolleen kuuwwan argitaniitu kuuwwan immoo yoo hin argine ta'e isiniif hin dubbisaa jechuudha. Deebiinni deebisee achirratti barreesse suni sirriitti naaf liqimfame sirriitti naaf ta'e jechuudha. Anaafi dhugaa rabbii barreeffamicha mee isiniif hin dubbisaa dhaggeeffadhaa. Yoon qubee dogoggore na okkalchaas niin jedha isiniyyuu dubbifachuu hin dandeessu. Barreeffamni isaa maal jedha? Namoota si duuba jiraatu yeroo baay'ee waan kee hamaa dubbata malee warri si fuuldura jiraatan yoo siif yaadan si guddisuuf malee yeroo waan kee haasa'utti fiixaan hin qaban. Kana jechuun abaluun sun kanan siin jedhe maal jedhamtee sirraa haasa'amaa jira. Taanaan namoota hojii qabneef hojii baafte jechuudha. Inni waan hojii si gahu hin qabneef hojiin isaa waa'ee kee dubbachuudha. Unateen dhugaasaa jedhe wallaahi laazim. Dhugaasaa jedhe wallaahi dubbifachuu dandeessu isin hanqubeef dogoggoruuf mala waan ta'eefi dhuguma isaa jedhee jechuudha. Namoota hojii hin qabnee fi amma yoo gabba'e jechuudha. Kaleessas dheengaddas waa'ee isaarraa dubbatamaa ture. Kaleessas waa'ee isaarraa haasa'amaa ture. Har'as waa'ee isaarraa dubbatamaa ture. Inni kana yeroo itti kennee jechuudha warroota isa qeeqanii fi warroota isa inaafanii kun hundaa inaafaadha malee waan biraa miti bara. Hin beektu miti. Hundi keessan iyyuu isiniif gala jedheetii yaada. Kun hundaa kana kan fidee inaaffaadha malee wanta biraa miti jechuudha kan qeequu fidee osoo maqaa isaan dhahin saacha dhammamaan nama tokko ammati gaafa nama loluuf kaatu yeroo tokko amma nama lollaa miti hiriyaas ta'uu obbolaas ta'uu nama tokko saachaa yookaan immoo qineedhaan arrabsinu. Maan wal beekna hunduma keenyatu akkanumatti nama arrabsaa jechuudha. Kanaaf isa kanaaf deebiin kennu jedhe bara. Warra yoon gabbee deebii kenneefi anummaan iyyuu hojiin kenneefi jedhe bara. Amma maakiin dheengaddaa sababii hin gabaabbatte maakiin biraa gabaabdudha jee mucaa kun morma isaa jala geessi bara. Kanarra maanni morma isaa jala geessi isaafoo taate maali? Isaafoo taate maal gabaabduu maaliiti gabaabduun jedhamtu bara ibsishaatu marra dheerate maree. Maashaallah marra dheerate maa warra gaggabaaba nagarree? Warra gaggabaaba nagarree amma kun fakkeenyaaf Hamzaan kun faan gabaabaadha bara. Hamzaan kun faan gabaabaa argitanii miti ibsisaatu maashaallah marra dheerate kanattitu gabaabduu biraa fakkaatti malee maakiin gabaabduu miti bareedduu qashti qushumbeedha dhugaa rabbii maakiin qashti qushumbe namni amma see ga'u iyyuu hin jiru reeffummaan du'eeyyuu kan amma koo ga'u hin jiru jette bara. Warra hoolotaaf deebii laattee jirti isheen iyyuu dheengadda jechuudha. Maa hoolotan hun jedhaniitu girgir jechaa ture. Dhuguma hoolaadha bara. Dhuguma hoolaa ta'uu baatanii halkanii guyyaa seerraa dubbatu. Garuu immoo kan isaan seerraa dubbatanii kan isaan isee arrabsanii beektu isinii ittiin guddachuuf bara akkuma ibsishaan jedhe. Yoo isaan maakii arrabsan malee biyuun isaanii hin deemu. Yoo isaan ibsishaa arrabsanii bakka jarri kun ijoolleen kun immoo gurguddattee feemisidha miti nama guddaadha miti xiqqaanis guddaanis jaarsillee jaartiinillee maakiifaa ibsishaa ilaaluu jaallata maaliif waan gaarii dubbatu kaa waan gaarii haasa'u waan ta'eef namoota gurguddaa namoota akka kabajamoo abbootii qabeenyaa sheekolii ustaazota ilaaluu jaallata bari ijoollee kana sababii kanaattitu bakka yoo nuti isii arrabsine yoo nuti isa arrabsine bi'uun keenya nuu deemaa fooloo ittiin arganna laayikii ittiin arganna jedhaniitu halkanii guyyaa arrabsuu jechuudha. Yoo see faarsan immoo yoo see qeeqan immoo namni ilaaluufi jechuudha. Yoo ishee faarsanii yoo ishee jajatanii namni daawwatuufi yoo ishee arrabsan. Maaliif kaa maal maakiitu badii balleessa kaa ibsishaatu badii balleessinaan arrabsu kaa kanaaf miti arraba namaa keessa waa eeggatti gadheen kanaaf miti kanaafitu jechuudha ibsishaanii arra deebii quubsaa deebii bareedaa jechuudha deebii nama gammachiisu kenneefii jiraa jechuudha. Warroota akkasiitii bakka hin qabaatinati kaayyoo kee fuula duraa itti fufati jaartii kee fuutee miti jaartii kee jabeeffadhu. Yoo inni kaan liiviirraa arraba hin taane dubbate arraba baala gummaa qabaate liiviirraa ol deebi'ee maaltu gashe maakiin takka arraba baalagee dubbattee beekti liivii kanarraa. Liiviirraa halkanii guyyaa ta'e gaafa namni afaan baalagee inni guddaan jaarsi gaafa ol seenee abbaan daa'imaa haati daa'imaa ol seentee afaan hin taane haasoftuyyuu gabbuusti gad darbatti
mana isheeti jechuu mana isheeti gad darbattee baaste mucayyoo kabaja qabdu waan ta'eef jechuudha utuu kabaja qabaachuu baatte ibsishaanuun fuudhu bar utuu sen arraban taane liiviirra teessee arraban taane waan baalagummaa haasofte ibsishaanu dhufeen fuudhu bar ibsishaan qe'ee warra guddaa keessaa dhufe bar abbaa kabajaa haadha kabajaa qaba bar nagarree obbolaa kabajaa qaba bar nagarree maakii nagarree qe'ee warra isaanii nagarree qe'ee warra isaanii qe'ee akkasumaan koshomaan kushee dhaseet ammoo qe'ee maakii fa nagarree mana isaanii nagarreen isiniin jedhe argitanii jirtuu miti akkatti abbaan guddifate argitanii intalasa dhugaa rabbi akkatti abbaan kabajaan guddifate akka sila akkatti guddifata abbaan intaloofi akkatti qimmiidee mana keessatti qobaashee galtee qobaasee akka barbaadde galtee akka barbaadde dhiiraa wajjin taa'aan turre maakiin qobaashee mana keessa liifiirra balbala see cufattee taa'aa turte jechuudha. Akka keessan liifiirra nama rabsuu dhiifte akka keessan baatee halaaquu dhiiste akka keessan nama xiqqeessuu dhiiste isheenii kan ishee guddisee amala isheeti. Ibsishaallee kan isa guddisee amala isaati. Isin fooloo walitti naaftu. Fooloo kan walitti naaftu akka waan fooloo funaananii nyaatanii. Fooloon faayidaa maalii qaba? Kan faayidaa namaaf qabu nama. Isin akka waan fooloo nyaattanii akka waan laayikii nyaattanii biddeen isinii ta'u bishaan isinii ta'utu iyyituu jechuudha ijoollee kanarra. Isaan bar rabbumaa guddise bar rabbitu keessa dhufee guddise. Isin warra kaleessa dheengadda miidiyaarra waggaa meeqarra taa'urra ibsishaan keenya kaleessa dhufee guddate. Hojii isaa hojjechaa ture nama fandalaluu miti nama sa'aatii 24 onlaayinirraa wacuu miti ibsishaan nama dalagattee bultuudha dhiira goota argitanii miti dhiirummaas argitanii miti ree gabbaranni geesse argitan miti maa wal somne dhiirummaas argitanii halkanii guyyaa irriba isaa dhabe isan yeroo tokkotti daqiiqa sa'aatii tokko sa'aatii lama geemii taphatee bahu sa'aatii lama itti bashannanu dhufa barinni itti bashannanu dhufa malee argitan miti hawaanni godhe warqeen jaartii isaati biti argitanii warqee mormaa. Warqee mormaa lama argitan miti gaafa sapiraayisan hojjeteeti bar dafqa isaa xabboodhe akka keessan liifiirraa iyyee miti bar akka keessan halkanii guyyaa liifiirra taa'ee balbala cufatee feesbuukiirraa akka keessan iyyee miti bar halkanii guyyaa irriba isaa dhabe miskiina koo anaa nyaatu dhugaa rabbii maalisin godhe akka keessan nama rabsuu dhiise nama rabsee guddachuu dhiise argitan miti waa inni baase gabbaranni geesse argitan miti xaf godhe dafqa isaa halkanii guyyaa hojjete. Gooticha dhugaa rabbii leenca bar dhugaa rabbii nu boonse kana faarsu mataarratti baachuu qabna bar dhugaa rabbii mataarratti maakushaa kanallee mataarratti baachuu qabna bar intala kabajaan heerumte argitan miti maakushaa kan si tuqe ofiisaatti tuqamne giiftii koo ati miidiyaarraan badin ati eessayyuu hin naqin gantuu iyyartuun miidiyaarraa sin balleessitu odeessituun afuuftuun budoota bar nyaattee mucaa kana nyaatteeyyuu dhugaa rabbii nyaatteeyyuu bar nyaattee miidiyaa irra gatteeyyuu bara budoota kana dhugaa rabbii ha'uuzu billaa nyaattee gatteeyyuu mucaa kana dhugaa rabbii rabbi sinaa fixu dhabama sinaa godhu dhugaa rabbii warra mucaa kana qeexxanii warra walitti jibbitanii dhabama sinaa godhu waan hin jedhu tokkollee hin qabu dhugaa rabbii. Amma ijoollee firditti dirqitti dhiibattee waliin dhufte maakii fi ibsisaallee xurii jidduun naquuf onnee madeessuudhaaf karaa hundaan dadhabdanii ibsaa fi maakii jidduullee seenuuf dubbii lallaaqu. والله بالله سمي كلام دبدن سمي أك كلام دبدن أولي كيسان كمان كيرو وامي كدليدن فيديو غابسين جولة فيديو غابسين دراما دليدة فيديو غابسين نمني سكروسي روجي نما بوچه اون درج غباستن يسرع چاب تور غوتني واون دو غوتني خنون دان سندگه ودمنا إبسا كيس سنتني ودبيولي فنفتني جولة لله كندن ديسان إسان نم غرس ني خنو متي ورو خلچو ورس لالتن إبسشا غوني في همزالن warra meediyaa soosoo danda'u miti isaan utubaa sibiilaati jarri kun waan takka raanfuutan kara biraa laalladhaa ajandaa keessan wallaahi laazim meedile isirra gaxxan isaan gabbee jecha tokko isinii kannee beeka hin kanneen ganaallee isiniin kannu ibsishaanis goota bar ashittiin isiniin kannitu Mike is the queen ashitti queen Hamza king Ibsa king no la isinii galee takkaa fi takka Jolen dhiiraa keenyaas king jolen dubraa keenyaas king isi warra koodii jireenya keessanii wallaale meediyaa kanarra warra itti jaanti warra iyyuu malee waa arrabsuu malee waan biraa wallaaltan waan takka irraan fuutanii usa shut up zim qabaa joole qabaa akkama iyyaa ooltan kanuma iyyaa ooltan ni jabe inuma miira keessa galchitanii akka hawaasalleen jaalatee jabaatee jaalatu akka isaalleen bultii isaanii miira keessa galanii jabeeffatan godhaa jirtan bar gargaaruu jirtan si jammar
sirri gargaaru jirtan bar waccina isan kun gargaaraa fi jira bar miira keessa galchaa jira xiiqii keessaan baana keessa wallahi an kana das na jaa bar das na jaa wallahi argitanii